Waraanni Sudaan innaa qabiyyee humnootii addaa kan magaalaa guddoo biyyattii Haleeletti haleellaan qilleensarraan geggeessameef dhukaasni kamisa har'aa kaartuumiin raasee jira jechuudhaan kanneen ijaan argan dhaabbata oduu Ajaans Firaans Pireesiif himaniiru. Walitti bu'iinsi kun barii har'aa ka jalqabe ta'uu jiraattonni hedduun gabaasanii haleellaa guddaa waraanni kun ji'oota muraasa booda kutaalee magaalaa guddoo humnoota RSF jedhaman kan mormituu isaan to'ataman deebisee qabachuuf geggeesse fakkaata. Kun kan dhaga'ame ennaa Sudaan gumii waliigalaa ka tokkummaa mootummootaa torban kana Niyoorkitti geggeeffamu irratti ajandaa olaanaa ta'etti. Marii kana ciratti barreessaa dureen tokkummaa mootummootaa Antoonio Guterres hoogganaa raayyaa waraanaa Sudaan Abdul Fattaa Al-Burhaanitti waa'ee walitti bu'iinsa Sudaan keessatti hammaataa dhufuu ilaalchise yaaddoo qaban ibsanitti ta'u tokkummaa mootummootaa roobii kaleessaa ibsee jira. Humnoonni waraanaa Sudaan kaartuum keessaa milishaa finciltootaa irratti lola cimaa geggeessaa turan jechuudhaan maddi waraanaa Sudaan RSF AFP'tti himee jira. Maddi miidiyaaleetti dubbachuuf ayyama waan hin qabaanneef maqaan isaa akka hin tuqamne gaafate humnoonni waraanaa riqicha ijoo sadii laga Naayil irra qaxxaamuru isaanii ibseera. Kunis kutaalee magaalaa guddoo raayyaan ittisa biyyaa to'ate kan RSF jala jiru kan adda baasudha. Ebila bara 2023 erga waraanni humnoota waraanaa Sudaan kan Burhaaniif ittaanaa isaanii duraanii ajajaa RSF Mohammed Hamdaan Dagaaloo gidduutti ka'e kaasee waraanni RSF waraana biyyattii hanga kaartuun keessaa ba'utti jechuun hanga danda'amutti geesse haleellaa guddaa isa dhumaa guraan dhala keessa raawwate hordofuun waraanni Sudaan magaalaa guddoo biyyattii lamaan laga kanarraa xiqqoo fagaateef kutaa kaartuum hanga tokkoof magaalaa guddoo omdurumaan harka caalu deebisee to'ate. Ministiriin dhimma alaa Israa'el wixinee walitti bu'iinsa Libaanoonii dhaabsisuudhaaf dhiyaate hin fudhannu jedhaniiru lola Hizboolaa irratti taasifamaa jirus hanga xumuraatti itti fufna jedhani oduun kunis kunuutu bal'inaan. Ministiriin dhimma alaa Israa'el Kaats gamtaan Awurooppaa, Ameerikaa, Faransaayiif biyyoonni 8 biroon lola guyyoota 21 akka dhaabatu erga gaafatanii sa'aatii muraasa booda hanga injifannoo gonfannuuf jiraattonni gama kaabaa nagaan gara qe'ee isaanitti deebi'anitti humna keenya hunda dhaabbata shoror keessummaa Hezbollaa irratti qabsaa'u itti fufnaa jechuudhaan fuula miidiyaa hawaasaa X irratti barreessuun beeksisaniiru. Yeroo muraasa booda immoo waraanni Israa'el magaalaa guddoo Libaanan Beeruut irratti haleellaa hamaa geggeessaa turuusaa beeksise. Sagaleen dhoohinsaa kan dhaga'ame yoo ta'u naannoo magaalaa guddoo kibbaa wiirtuu Hizboollaa jedhamuun beekamu keessatti aarri samiitti ol ka'aa jiru mul'ateera. Waajjirri muummicha ministeeraa Israa'el kan Benjamin Netanyahu yaada dhukaasa dhaabuu dhihaateef deebii kan hin kennine ta'uusaaf akkasumas waraanni Israa'el humna guutuudhaan akka lola itti fufu qajeelfama kennuu isaanii ibseera. Yaada dhukaasa dhaabuu ilaalchisee roobii galgala ibsa baheen waldhibdeen Israa'eliif gara hidhattoota Hezbollaa gidduu jiru kan obsa namaa hin kennineef balaa fudhatama hin qabne kan naannoo sanaa bal'aaf hamaa ta'etti fidaa jedhee jira. Muummichi barreessaan tokkummaa mootummoota Antoonio Guterres qaama maraaf ergaa dabarsaniin sagalee tokkoon ajjeechaaf qabeenyaa mancaasuun haa dhaabatu jedhan. Waashingtan keessaa immoo aangawoonni waraanaa dippiloomaasiif muddama jiru gaxxiqqeessuuf ammayyuu yeroon jira jechuudhaan cimsanii dubbatan. Ittaantuu itti gaafatamtuun pirasii Pentaagon Sabriinaa Siing akka jedhanitti waraanni Yuunaayitid Isteets Israa'el sochii Libaanan keessatti taasistu kamiif iyyuu deeggarsa basaasaas ta'e waraanaa kan hin kennine ta'uu ibsanii furmaata dippiloomaasummaa arguu barbaannaa kanas hatattamaan arguu barbaanna jedhan. Lolli kun tilmaama dogoggoraaf tarkaanfii dogoggoraa fudhatamu waliin ta'uudhaan walitti bu'iinsa balaa qabu fiduu akka danda'u aangawoonni Yuunaayitid Isteets yaaddoo qaban ibsaniiru. Pirezidaantiin Yuukireenii Volodomiir Zeleniskii pirezidaantii Joo Baayidenii fi Kaamilaa Haariisii waliin masaraa waayit haawusitti wal arguudhaaf jiru. Rippaabilikaanonni immoo Yuukireen filannoo Yuunaayitid Isteets gidduu seenaa jirti jechuudhaan qeeqanii oduun kunis kunuutu bal'inaan. Pirezidaantiin Yuunaayitid Isteets Joo Baayiden kamisa har'aa pirezidaantii Yuukireen Volodomiir Zeleniskii waayit haawusitti simachuun keessummeessanii jiru. Wayita kanas hoogganaan Yuukireen kun ennaa rippaabilikaanonni jiddu seeninsa filannootiin himatanitti karoora lola raashaa irratti geggeessamu injifachuuf qaban irratti mari'atanii jiru.
Zelenskiin erga Biden waliin marii taasisanii booda kaadhimamtuu pirezidaantii ka paartii dimokiraatotaa Kaamlaa Heeris waliin addatti wal arguuf beellama qabataniiru. Haa ta'u malee kan guyyoota dhiyoo asitti Yuunaayitid Isteetsi nama waraana dhaabuuf waliigaltee irra ga'uu dideef doolara biliyoonaan lakkaa'amu kennuu itti fuftee jirti jechuudhaan qeeqa isaaniitti fufan kaadhimamaa pirezidaantii ka paartii rippaabilikaanotaa pirezidaantii duraanii Doonaald Tiraamp waliin wal arguuf karoora qabaachuun isaanii hin beekamin jira. Gama biraatiin immoo rippaabilikaanonni miseensota koongirasii hoogganaan Ukireen kun wixata darbe warshaa rasaasa Pensilvaaniyaa kutaa falmisiisaa filannoo pirezidaantummaa Yuunaayitid Isteetsi kabaatii sadaasaaf dorgommii ho'aan keessatti taasifame daawwachuu isaanii ilaalchise Yuunaayitid Isteetsitti ambaasaaddara isaanii Oksaanaa Markaroovaa hojiirraa akka ari'an gaafatan. Afiyaa in mana maree rippaabilikaantichi Maayik Joonsan xalayaa Zelenskiif erganiin warshaa Ukireeniif meeshaa waraanaa tolchu daawwachuun duula paartii dimokiraatotaa gargaaruuf qophaa'e ta'uu dubbatanii kunis jiddu seeninsa filannoo waliin kan walgituu jedhan. Deggersi Raashaan lola Ukireen irratti geggeessitu xumuruuf taasifamu ka paartilee lamaaniiti garuu innaa kaadhimamaan pirezidaantummaa ka paartii rippaabilikaanotaa aangawoota mootummaa keessaniin miidiyaa irratti fuulleffatam hariiroon keenya qormaata keessa seene jedhan Joonsan. Roobii kaleessaa Tiraamp waraanni Raashaa fi Ukireen kan guraan dhala bara 2022 geggeessamu dheerachuusaaf Baayidaniif Heerisiin himatan. Hundeeffama godina boorana bahaa hordofee mormii gooroo doolaatti ka'ee tureen kan waggoottan darban guutummaatti addaancitee ture baruunii fi barsiisuun barana jalqabamuu isaa jiraattonnii fi aanga'oonni himanii jiru. Manneen barnootaa kun jaarsummaa abbootii gadaatiin akka jalqabaman kan himame yommuu ta'u, rakkina nageenyaatiin kan ka'e manneen barnootaa 49 guutummaatti manca'uu isaanii waajjirri barnootaa aanaa gooroo doolaa beeksisee jira. Dhimma kana irratti Galmoo Daawitii gabaasa qopheesse qaba waliin haa caqasu. Jiraalee mootummaa fi kaanduu adda citee kan ture hojiin baruu fi barsiisuu aanaa gooroo doolaa waggaa tokkoof cufamee erga tureen booda jalqaba Fulbaanaa bara 2017 kanaa kaasee manneen barnootaa saaqamuun himamee jira. Obbo Bakkalcha Bariisoo jiraata aanaa gooroo doolaa akkasumas abbaa ijoollee lamaa ta'uu dubbatan. Bara 2016 guutumattuu iyyuu hin baratamne. Bara 2017 kan ammoo uummati dhalooti kun miidhame maqaa akkamaa guddina keenyaa saniin deebi'ee akka barataan hawaasi wal maratee ture hawaasi gooroo doolaa keessa qubatu jechuudha. Wal maratanii mana barumsaa kun haasaa qabuutii kallattii jedhu kaa'atanii akka mana barumsaa banamu kallattii kaa'amee ture. Haa ta'u ammoo manneen barnootaa baadiyyaa keessatti argamanu baay'ee isaanii sababa rakkoo nageenyaatiin meeshaaleen baruu barsiisuu waan akka gabatee waan akka teessoo hedduu isaanii caccabanii badaniiru. Barattoonni dhufanillee addeera ta'anii baratan gahaallee kan argatanii mooti. Haa ta'u akka bara duraa sanii guutumaa guutuutti namni dhabamee hin jiru xiqqaattuuti waan galmaa'ee jira. Obbo Bakkalchi dabalataan ijoolleen isaanii lameen ammaan kana barnootaaf galmaa'u isaanii himu. Keessattuu manneen barnoota gara gammoojiitti argaman mana barumsaa akka Saraansarii, Gaddaa, Jiddoola manneen barnoota akkanaa kun amma maqaafi jiran malee barataan dhufeelli waa irra ta'ee baratu hin qaba jedhee yaadu baay'ee miidhameera. Barsiisaan aanaa gooroo doolaa kan maqaan isaanii sababa rakkoo nageenyaa naannoo jiraa jedhan akka hin heeramne gaafatan mana barnootaa barsiisanitti ammaan kana hojiin baruu fi barsiisuu aansuu eeranii jiru. Torbaan kana mana barumsaa hundarratti galmeen jalqabee ture. Naannoo aanaa kan jiru ammoo mana barumsaa galmeellee haalaan galmaa jirti. Hojiin baruu barsiisuu illee galee jira. Baadiyyaa keessa waggaa tokko mana barumsaa irraa barattoota illee hawaasa illee fagaatee waan tureef mana barumsaa tokko qorqoorroo irraa ka'ee jira. Caccabee jira. Dallaan isaa, teessoon isaa, wanti isaa hundiin hundaa dhaabii manaa hundiin jijjiiree jira. Sababa sanii fi naannoo isaanitti hojiin baruu barsiisuu gammaa jalqabee hin jiru. Galmeen tokko akkasi jira. Malee wanti baruu barsiisuu jalqabee hin jiru. Naannoo magaalaa immoo galmeen haalaan jira. Baruu barsiisuu illee ammatti xiqqaattu torbii kana keessa jalqabeera. Ganna darbee barattoonni barnoota malee taa'uun barattoota rakkoo hedduuf saaxileeraa kan jedhan barsiisaan kun ammas rakkoon nagaa fi dabalatas manneen barnootaa jijjiguun rakkoo biraadha jechuun dubbatanii jiran. Obbo Nugusee Waaqoo hoogganaa waajjira barnootaa aanaa gooroo doolaati. Marii hawaasaa fi jaarolee biyyaatiin hojiin baruu fi barsiisuu aanaa gooroo doolaa jalqabamuusaa mirkaneessanii jiran. Manni
manneen barnoota naannoo 75 qabna. Hataana gorodola gara naannoo malbarsa 67 ta'u keessatti baruu barsiisullee eegaleera. Muraasni rakkoo nageenyaati, rakkoo mancaati. Qabeenyi manneen barnoota keessa tureetiin hagamma haadha baruu barsiisuu eegalin manneen barnoota haga 71 jiru. Kana ala kun baruu barsiisuu eegaleera. Manni barnoota 49 guutumaan guutuutti manca'ee hammaateera. Uummanni immoo rakkoo jirtu. Waan danda'e uummata mootummaatti gaafata. Humna isaallee waan danda'u suphataa muka walitti qabee bakka teessuma hin jirretti immoo muka walitti qabee tola gurratee waan qabu. Haga danda'an mootummaallee gaafachaa irraa qaamota adda addaa xiyyannoo xiyyeeffataa jirra. Waan danda'amu suphataa haga danda'amutti hunduma qaban sanii addee qaban muka jalallee taatee mooruma san dalluma san keessa barataa jira. Gama biraatiin rakkoo nagaa aanicha keessatti mul'ataa jedhame irraa kan ka'es manneen barnootaa cufamanii jiran jiraachuullee obbo Nuguseen dubbatu. Sirri jira. Manneen barnoota hedduun moonaa waraanaa ta'anii jiru. Waraanni achi keessatti kukkubatee iddoo tokko tokkotti waraanni mootummaan jira. Isaan kan ammoo waraana mootummaa waliin mari'annee haga danda'ametti waraanni mootummaa mana barnootaa irraa cinaatti bakka biraatti akka inni godaanu kallattii hooggantoota waraanaa waliin mari'annee kennee jirra waan ta'ee fi ammaaf kallattii qabataa jira. Manneen barnoota muraasa jaliin qabiisuun sababa san waan ta'eef amma kallattii qabatuu jalqabeera. Keessaa babba'uus eeggalaniiru. Obbo Nuguseen waajjira barnoota aanaa Gooroo Dolaa barana barattoota 34,000 ol galmeessuudhaaf karoorsee ammatti garuu kan galmaa'ee barnoota aansee barataa 25,000 ta'ullee dabalataan ibsanii jiran. Gurraan dhala bara 2015 manni maree kaabinee bulchiinsa mootummaa naannoo Oromiyaa godina Booranaa ba'aa godina Oromiyaa 21ffaa taa'isuun gurmeessuu ibsuun isaa kan yaadatamu yoo ta'u sana hordofees aanaa Gooroo Dolaa keessatti barnoota dabalatee tajaajillee hawaasaa adda citee kan ture ta'uu gabaafamaa turuunsaa ni yaadatama.